Maaltu na ajaa'ibsiise beektaa? Mitiyyoo umriin isii 11 12 kana irra takkaatu viidiyoo TikTok irra postatee dhiira amanuun gaarii miti. Maali koshoroo isii dura nyaata yaboo? Nafxanyaa haadha. Osoo baalan baasiin qoree baase. Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D. Kuftee cabtee dhabdeen dun harkan kan yeroon teen dhumne sabrii dhabnaa yeroon teen dhumte obsi obsi taa'e har'a dhabnaa. Ahla wassaalan. Ahla wassaalan. Shama harka fuunee daawwattoota kiyyaa maatii chaanaalaa Habiibii React. Toh viidiyoo haariyaan walitti deemnee jirra. Viidiyoon kiyya kaarraa social media gubbaa viidiyoo jettu agartee mita nama das jettu nama bohaarsitu qabadhee dhiyaateetiin jira. Akkasuma namni chaanaala kiyyaa faaree taatan subscribe gootanii maatii kiyyatti hidhamtanii na wajjin shaashaa faafaa jiru ni dandeessan. Viidiyoo kiyya akkasuma like godhuun irraanfatina. Bilbila kee kana koodii naa bani. Sin jaaladha. Bilbila kee kana koodii naa baniin jee bara. Sin jaaladha. Sin jaaladhaa. Sanitti deebinaa naa bani. Sin jaaladha kan hin jiru. Waan inni akkaan sin jaaladhaa sin jiru si fakkaateeti. Bilbila kiyya paaswordiin isaa sin jaaladha. Sin galu. Ati sin jaaladha gisee sin jiru ifuma seete bilbila isaa paaswordiin isaa sin jaaladhaadha. Fireen irraa jedhu. Diimarra jedhu boo. Saayiba, ani feemasa ifin jetta? Iyyaadin. Iyyaadin. Waan feemasummaan taate ni beektaa? Hin beeku hin beeku. Gaafadhu siif himama. Gaafadhu siif himama. Viidiyoo sana ittiin gammanne. Ittiin gammanne dhugaa dubbachuuf jechuun naammeeks nageeddi fa'aa kontentiin isaan hojjetan kontentii bareedaadha jeeti yaada. Isaanis Dooktar Amurii gadii miti an akkana yaadutti nu bohaarsan dhugaa entertainmentii ajaa'ibaati isaan. Inni roostuma godhu yoo barbaade aadii normaal jeeti yaada. Garuu haasoyni inni haasoo jiru kun dhugaan isarraa gararraa yoo taate ani viidiyoo sana hin daggafu. Saayiba kiyya maaluma akkana yaaddu? Qoomni an kana dhibe dhalaalee maqaa ibsitu hundi maaliif dhugaa sii ta'a? Waan siin gallee jira hoo saayiba kiyya maaliif dhibe? Gaafa isiin guddatte akka itti dhagayamne isaanii ibsituu baasan. Don't believe it. Yeroonii fi guddatte yeroonii fi bakka hiriyaan si geesse geesse akka dukkanootu yaaliin arrabsineef ibsituu baasaniif maqaa isii. Ibsituu! ዲፕሬሽን ውስጥ ገባው። Boorraa maal taatee ta'u maal? Kiyyaa liqiin irraa qabu sun dhufe gaa nimoona akka feete na godhi gaa biroo. Ati bika deemtu liqii fuutaa musaa. Ay haati beetii fuudhe gaa nimoona bakka asirra dhiisee akka feete na godhi gaa biroo. Akka asatiin dubbatina. Iyyaa. Oh, saayiba liqii dhiyeemnaa kan itti tasaa. Awoo boos makiinaan garaan galtee dibbeen dhugaatii filaa gaafa bakkee haasoo hin danda'u. Yeroo dabaraa. Ay bakka haala garra biroo kiyya. Awwa na furtaa galatoomi gaa biroo. Maal taatee liqii bika deemtu fuuta maal meequma fuutee kana nama Awwa 100,000 irraa fuudhe woo. What? Maal dhibba? Qarshii 100,000 irraa fuudhe. Qarshii dhibba moo 100,000? 100,000. Daf qarshii 50,000 transfer naa godhe. Amusaa naa warri moo. 50,000 transfer goota saayiba. Hin dhagahin abaadiruu liqiin dhaabbate hin dhagahini waan takka hin dhagahinsa. Dhalaa gabaabduun yeroo xilaa qabattee deemtu hangudee natti fakkaatti. Emotional damage. Baay'ee ana hangudaa waan ta'een hin beeka. Isin warri hin beekne qofni naan hojjisa. Maaltu na ajaa'ibsiise beektaa? Mitiyyoo umriin isii 11 12 kana irra takkaatu viidiyoo TikTok irra postatee dhiira amanuun gaarii miti. Maali koshoroo isii dura nyaata yaboo? Nafxanyaa haadha. Dhugaa dhalaan ammaa xixiqquma tanaatu osoo baalan baasiin qoree baase akka Oromoon jette sanitti nan qabiin jetti boo nan qabiinii laftiinis nan tuqin jetti. Reeshinni amma booda lafa kee kun hedduu nama sodaachisa. That one there was a violation. Don't worry. Hiriyaa kee tokkoof jaarsummaa dheeneeti. Maal qabaa nuun jaan. Yeroo kana nutis intala teessan irraa liqii qabaa jenneen. Haadha. Kannitaniif kanna yookaan liqii teenya kabalaa. Qorannoon keenya kan bara 2016 Akka dalaalee halkan sa'a ja'a booda gabbaan sagaraan seenne isin dhaqqabne jira akka dabbaa keessa ficcaan ta'an. hin jenne saayinsii jira. Ana asirra waan takka koomantii kan arga keessaan qabu haala. Adop laalimee har'a kophee tana biteeti gatiin isii meeqa beektaa? Gatiin isii mindaa kiyyaa walqixa yoo siin jennee amantaa? Yuunivarsiitii irraa eebbifamte kopheen akkana. Yuunivarsiitii Jimma irraa eebbifamte taasise jee barbaadde dhaha. Baay'ee dhugaadha. Unkaan kophee wanni hundinuu qaaliidha jeetii yaada. Viidiyoon irraa qabadhee dhiyaadhe kana fakkaata. Viidiyoo kiyya ilaaltanii ittiin bohaartan jee abdii guddaan qaba. Viidiyoo torbeetti aannan hanga wal irratti. Isaas nagaan naaf tura.